Dura dursoo suuraan tun suuratu ra'di je'amti. Waan jechi ra'dii hoggaa takka keessatti dubbatameef jecha. Ra'di jechuun mandiisu'u. Isiin suuraa Makkaati. Garii aayatoota is'ii malee. Takkaa isiin suuraa Madiina'aati. Garii aayatoota is'ii malee. Isiin eega suuraa Muhammadii buute. Nageenyi isarratti haa jiraatu. Aayaanni isiidhaa 43, lakkooysi isi'ii 13. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii qananii guddo'oo xiqqo'oon waan uume qananiisuti. Alif laam miim raa. Ma'naa jecha kanaa kan Rabbiin itti fedhe Rabbumaatu beeka. Tilka wanni dubbatu'uu teenyu tun, wanni dubbatu'uu teenyu sun, aayaatul kitaabi, aayata qur'aanati. والذي أنزل إليك من ربك, qur'aanni Rabbirraa sirratti buufame kun, الحق, hundi isaa haqaa, mama yookaa shakkii hin qabu. ولكن أكثر الناس لا يؤمنون, haa tayuu irra hedduun namaa hin dhugoomsu. الله الذي رفع السماوات, Rabbiin qur'aana sirratti buuse isa samii uume, ol fuudhee dhaabe, بغير عمد, utuba'aan mal'etti, ترونها, isinuu ni gartanii, takkaa utubaa isin laaltanii hin agarreen samii ol fuudhee dhaabe jechuu. ثم استوى على العرش, Rabbiin kan arshii waa hundarra guddo'oo irratti ol ta'e, ol ta'iinsa isaan mala. وسخر الشمس والقمر, Rabbiin qur'aana buuse kan itti amanuu haqa godhatu isa adu'uu fi ji'a uumee laaffisee akka itti fayyadatan, takkaa itti fayyadaman godhe. كل يجري لأجل مسمى, adu'uu fi jiini hundi isaanii karaa isaaniti deeman, kan karaa isaanirraa hin mayne hanga waytii beekamtu'utti, sun guyyaa qiyaama'aati. يدبر الأمر, Rabbiin amrii yookaa dhimma waan uumee ni deemsisa yookaa ni oofa akka fedhetti. يفصل الآيات, aayaata isaa, aayaata isaa tan kitaabban keessatti buuse fi ammallee ragaa dandeeytiisaa tan dachiisamii keessatti uume addaan babaasee nama garsiisa, namaan gorsu'uu jecha. لعلكم بلقاء ربكم توقنون, akka isin saniin gorfamtanii amantanii eega duutanii kaafamtanii Rabbii keessan arguu dhugoomsitaniif jecha. وهو الذي مد الأرض, Rabbiin yookaa Waaqni kan dachii uumee bal'ise, وجعل فيها رواسي, kan gaarotii gurguddoo dachii keessatti uume akka dachii sosso'uu dhoowwitee gadhaabduuf jecha, وأنهارا, kan lagootii bishaanii hedduu dachii keessatti uume akka gabroottan isaa itti fayyadamaniif. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين, Rabbiin kan midhaan hundarraa gosa lama lama uume, mi'aaya'aa fi dhangaggaayaa, adi'ii fi gurraacha, xiqqa'aa fi guddaa. يغشي الليل النهار, Rabbiin kan halkan guyya'atti uwwisee eega ifaati. dukkanaayu kan guyyaa ifu deemsisee bakka isaa halkan dukkanaayu fidu jechu. Inna fi dhaalika, waan dubbanne keessa, la'aayaatin, ragaa tokkummaa Rabbii ammallee dandeeytii isaatitu, dandeeytii isaa himuutu jira, liqawmin yatafakkaruun, warra waan Rabbiin uume qaqqabee ayli'iin laaluf. وفي الأرض قطع متجاورات، lafa tanarra dachii wal dhabduutu wal maddii jira, tan takka dachii gaarii waa magarsitu taate, tuun dachii hamtuu waa magarsine taatetu jira. Mee maaltu isii adda godhe? وجنات من أعناب، ammas lafa tanarra masnoo inabaatu jira. وزرع ونخيل، ammallee ooyiruu midhaanittii fi tan timiraatu jira. صنوان, muka timiraa kan damee lamaa sadii qabu. وغير صنوان, ammallee muka timiraa kan damee hin qabne. يسقى بماء واحد, kan masnoon sun bishaanuma tokkoon obaafamtu. ونفضل بعضها على بعض في الأكل, nuti garii midhaan masnoo sanii dhandhamaa fi nyaata keessatti garii midhaan sanii takka midhaan masnoo sanirra caalchifna. Kana mi'eessinee, kaan hadheessinee, kaan dhangaggeessinee. إن في ذلك لآيات, dachii wal maddii jirtu tan takka waa baaftee tuun waan baafne keessa, ammallee masnoo bishaan tokkoon obaafamtu, tan midhaan isi'ii nyaata fi waan biraa keessattillee wal dhabu baaftu keessa ragaa tokkummaa Rabbiititu jira. لقوم يعقلون, warra aylii qabuuf. Maalif wanni dubbanne adda adda tayuun nama adda isii godhutti haajamti. Namni adda isii godhu nama beekomsaa fi dandeeytii guutuu qabu tayuu qaba. وإن تعجب, yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo kan kuffaarri si kijibsiisuun si ajjabu taate, فعجب قولهم, jechi kuffaaraa kan as deemu kun akkaan nama ajaa'ibsa. Wanni isaan je'an: أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد, si eega duunee biyyee taane lammada deeffamnee uumaa haaraya uumamnaa je'an. Wanni jechi kun nama ajjabuuf takka dinquuf, mee Rabbiin isaanii hin jirre isaan uume isaan deebisuu dadhaba? Akka namuu beeku, waan bade deebisuutu waan hin jirre uumu irra laafa. Duuba kana diduun waanuma nama dinqu takka ajjabu. أولئك الذين كفروا بربهم, warri eega du'anii guyyaa qiyaama'aa kaafamuu moromu sun isaan warra Rabbitti kafare. وأولئك الأغلال في أعناقهم, jarri sun warra harkaa mormi walitti hidhamee ibiddatti darbamu. وأولئك أصحاب النار, isaan warra ibiddaati. هم فيها خالدون, zalaalamii ibidda keessa taa'anii gubatanii irraa hin bayan. Darsiin 238. Ormi kuffaaraa Nabi Muhammadiin, mee yoo dhugaa dubbatte, yoo kan dhugaa dubbattu taate, azaaba sami'ii nutti buusi. Jennaan Rabbiin aayata as deemtu tana buusee nabi Muhammadiin akki je'e: ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة. Ormi kuffaaraa rahmata dura azaaba daddafsiifatan sirra barbaadan. وقد خلت من قبلهم المثلات. Dhugumaan qixaan'i kana fakkaatu isaan dura dabree, azaabni akka isaan barbaadanii kuffaara isaan dura dabre kanneen akka isaanitti azaaba barbaadanitti bu'ee jiraa. Saniin hin gorfamanii? Qishna'aaf jecha azaaba barbaaduu hin dhiisanii? وإن ربك لذو مغفرة للناس. Rabbiin kee, yaa Muhammad, kan namaaf araaramu, kan obsa qabu, على ظلمهم, odoo ilmaan namaa itti balleessanii jiranuu rahmata isaanii godhee irra dabraaf. Odoo rahmata isaanii godhee hoggaa isaan itti balleessan irra isaanii dabruu baate, silaa waa takka lafarratti hin hambisu. وإن ربك لشديد العقاب. Rabbiin kee qixaan'i inni nama isatti balleesse qixaaxu akkaan jaba'a. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Warri Rabbitti kafare akki ji'u: maaliif mu'jizaan nuti laallee garru, takka ulee nabi Muusaa, takka gaala nabi Saalix, Muhammad irratti hin buufamne? Hoggaasan itti amannaa je'an. Jennaan Rabbiin nabi Muhammadiin akki je'e: إنما أنت منذر. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, ati mu'jizaa nuti sii kennineen kuffaara sodaachiftee akka amanan goota malee, mu'jizaa ifii feete takkaa kuffaarri fedhe fiduun sirratti hin jiru. ولكل قوم هاد. Ummata hundaafuu ergamaa mu'jizaa Rabbiin isaa kenneen isaan qajeelchutu jira. Mu'jizaa kuffaarri barbaadunii miti. الله يعلم ما تحمل كل أنثى. Rabbiin waan dhalaan gadaamessa keessatti ba'atu ni beeka, waan inni ta'ee fi hanga inni ta'e, dhala amoo dhiiraa, dheera amoo gabaaba'a, diima amoo gurraachaa, tokko moo lama beeka. وما تغيض الأرحام. Ammallee Rabbiin waan gadaamessi yeroo ulfarraa ir'isuu fi وما تزداد, waan gadaamessi waytii ulfarraa ida'atu ni beeka. Irra hedduun beeraa baatii 9tti dhala yookaa daya, ammoo gariin ir'iseeti baatii 6 fi waa xiqqotti daya, gariin baatii 9rra ida'ee amata guutuu, amata 1 yookaa 4tti daya. Shaaf'ii biratti inumaa hanga amata 5 ilmoon garaani teesse Maalik biratti. Haa tayuu, kana hunda Rabbiitu beeka malee namni biraa beekuu hin dandayu. وكل شيء عنده بمقدار. Wanni hundi Rabbi biratti waytii beekamtuu qabdi, ammallee hanga qabdi, kan hanga sirra hin ida'am, kan irraa hin ir'an. عالم الغيب والشهادة. Rabbiin waan fagoo jiruu fi waan dhiyoo dhallee beeka, waan argamee fi waan argamu taa'ullee beeka. الكبير. Rabbiin gudda, kan beekkomsaa fi waan biralle'een waan guddina qabu hundarra gudda'aati. Almuta'aal kan waan uume hundaa oliiti. Humnaa fi beekkomsaan kan waa takkan fakkaanne sawaa'un Rabbi biratti wal qixa. Minkum man asarra alqawla namni isinirraa dhoysee waa je'ee fi waman jahara bihi namni waa dirree baasee je'e waman huwa mustakhfin billeyl ammallee namni dukkana halkanii keessatti if dhoysee fi wasaaribun binnahaar namni guyyaa dirree bayee deemu hundi isaanii Rabbi biratti wal qixa. Rabbiin akkuma jecha nama dirree baasee je'uu dhagayu beeku jecha nama dhoysee gara'atti qabatu beeka. Akkasuma nama dukkana keessa jiruu fi kan ifaa keessa jiru wal qixxee beeka. Takkaa arga. Lahu mu'aqqibaatun namni hundi malaaykaa itti wal dabartee tiiysitu qaba min beyni yadayhi wa min khalfihi kan duraa duuba isaatin eegan jinni'ii fi bofaa fi waan birarralle'e hoggaa rafuu fi hoggaa taa'ullee waan isa miidhurraa eegan takkaa tiysan yaxfazuunahu min amrillaah eemaraa rabbiitin takkaa ajaja rabbiitin takkaayuu rabbiin tiysaa isaanin je'ee ajajeeti tiysan silaa odoo rabbiin malaayikaa nama tiysisiisuu baate wanni nama miidhu asii asii miti. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin. Rabbiin ni'mata ummata tokkoo kenne irraa hin jirjiiru, ni'maa yookii qananii deemsisee balaa itti hin buusu. Haala gaarii isaan keessa jiran haala ham'atti hin jirjiiru, hattaa yughayyiruu maa bi'anfusihim. Hanga isaan haala isaanii gaarii haala hama'atti jirjiiranitti. Hanga waan gaarii dalaguu dhiisanii waan hamtuu dalaganitti. Gaafas Rabbiin haala gaarii isaan keessa jiran haala hama'atti jirjiira. وإذا أراد الله بقوم سوءا Rabbiin hoggaa ummata tokko qixaaxuu fedhe sababaa isaan qixaaxa haqa godhataniif falaa maradda lahu namni qixaaxa san isaanirraa deebisu hin jiru wamaa lahum min duunihii min waal nama isaanii dirmatee qixaaxa yookaa azaaba irraa dhoowwu kan Rabbi hin ta'in hin qaban. Huwa alladhii yuriikumul barqa Rabbiin keessan isa hangaasuu isin agarsiisu khawfan isinii sodaa qabu roobatu nutti roobee nu balleessa jettanii nama karaa yaa'u taatanii takkaa manni keessan kan dhim'isu tayee takkaa warra biyya roobni hin tolleef taatanii takkaa isinii bakhakka'aatu nutti bu'aa hangaasuu isin agarsiisa. Warra biyyaa kan roobatti haajamu kan manni isaanii hin dhim'ifne taatanii wayunshi'u Rabbiin ni uuma as-sahaaba as-siqaal forora yookaa duumessa takkaa leeymoo roobaa ulfaataa wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi malaaykichi roobatti wakkalame takkaa maddabame kan ra'di je'amu rabbii isaa waan isaan hin mallerraa qulqulleessee galata isaa galcha. Subhaanallahi wa bihamdihi je'ee. Wal malaa'ikatu min khiifatihi, ammallee malaayikonni Rabbii isaaniti tas godhan sodaa sibiila ibiddaa kan duumessa keessaa bayu. Fayusiibu bihaa man yashaa, duuba bakakkaasaniin Rabbiin nama fedhe tuqa, nama fedhe tuqee guba. Wahum yujaadiluuna fillaah, ormi kuffaaraa Nabi Muhammadiin falman waan Rabbitti rarra'u keessatti. Rabbiin tokkoo miti, Rabbiin nama du'e qabri'ii kaasuu hin dandayu je'anii, odoo ragaa tokkummaa Rabbii ammallee ragaa dandeeytii isaa arganii dhagayanuu. Wahuwa shadiidul mihaal, Rabbiin kan humna jabduu qabu lafarraa isaan fixuu sodaatanii hin amananii. Darsiin 239dhaa hangan. Lahu da'watul haqq, kan isa yaammatuun haqaa, kan yoo yaammatan nama dhagayu, du'aa'in ta Rabbiiti, jechi haqaa kan Rabbiiti. Jechi haqaa sun laa ilaaha illa Allahu jechu'u, kan Rabbii tokkichaati. Walladhiina yad'uuna min duunihi, wanni kuffaarri Rabbii achitti gabbaru takka ibaadu, asnaamni yookaa taabonni takkaa mukni isaan yaammatan, laa yastajiibuuna lahum bishay, waa takka isaanii hin owwaatan, waan isaan irra barbaadan isaanii hin godhan yookaa hin kennan. Illaa kabaasixi kaffayhi ila almaa'i liyabluga faah, haalli warra taabota gabbaruuti fi haalli sanamaa takka taabotaa yookaa waan isaan Rabbii achitti gabbaranii yookaa Rabbii achitti guddisanii wanni fakkaatu akka nama eela dheeraa gubbaa taa'ee bishaanitti harka gallaatuti, kan mi'a baafatuun hin qabne, akka bishaan sun ol bayee afaan isaa gayuuf, akka bishaan san dhugee dheebuu bayuuf jecha. Wamaa huwa bibaalighihi, kan ammoo bishaan sun afaan isaa hin geenye, waan bishaan waan aylii hin qabne, kan yaaminsa hin dhageenye ta'eef jecha. Duuba akkasi taabonni yookaa asnaamniniis waan kuffaarri kadhatu kennu'uuf hin dandayu. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal, ibaadan kuffaarri sanama yookaa nama yookaa jinnii Rabbii achitti ibaadu badi'i. Kadhaan isaan sanama yookaa taabota yookaa muka kadhatan waan faayidaa hin qabne. Walillaahi yasjudu man fi samaawaati wal ard, wanni sami'ii dachii keessa jiru hundi Rabbiif gajjetti takkaa Rabbiif sujuuddi, xaw'an tolaan, kanneen akka warra Rabbitti amanee, wakarhaa ammallee dirqi'iin Rabbii gajjetti, kanneen akka munaafiqoota fi kuffaaraa kan hoggaa rakkatan gara Rabbii gara galanii yaammatan. Wadhilaaluhum, ammallee gaaddifni waan Rabbiin dachii samii keessatti uumee Rabbiif sujuuda, bilghuduwwi wal aasaal, ganamaa fi galgala. Akkana jechuun hogguma mara jechu. Maalif? Ganamaa fi galgalli addunyaa tanarraa hogguma takka hin dhabaman. Yoo biyya tanaa galgala taate biyya taan ta gara bayaati fi dhiyaati ganam. Qul man rabbu samaawaati wal ard, orma kuffaaratiin akki jettu: Rabbiin sami'ii dachi'ii eenyu, kan isaan lamaan uume eenyu ji'iin. Qulillaah yoo sii deebisuu baatan, kan isaan lamaan uume Rabbi yookaa Waaqa ji'iin, deebisaan kana malee hin jiru. Qul, yaa ergamaa kiyya Muhammad, kuffaaran akki jettu: afattakhadhtum min duunihi, si Rabbii achitti qabattanii, awliyaa, asnaama yookaa taabota qabattanii, Rabbi godhattanii takkaa ibaaddanii? Laa yamlikuuna li'anfusihim naf'an walaa darraa, asnaama yookaa taabota lubbuu ifii fayyadu'uu fi miidhuu hin dandeenye, Rabbii asnaama san uume dhiiftanii? Qul hal yastawi al-a'maa, mee balla'aa fi yookaa jaama'aa fi walbasiir, namni waa argu, wahi wal qixaa ji'iin. Ballaan kaafiraa, namni waa argu mu'minaa. Kaafiraa fi mu'minni wahi wal qixaa ji'iin. Am hal tastawi dhulumaatu wan nuur, mee dukkanaa fi ifni wahi wal qixaa ji'iin. Dukkanti kufri'ii, ifni iimaana, wal qixaa miti jechuu. Am jacaluu lillaahi shurakaa, si ormi kuffaaraa shariikota Rabbiif godhanii? Khalaquu ka khalqihi, kanneen akka Rabbitti waa uuman. Fatashaabaha alkhalqu calayhim, duuba wanni isaan uuman waan Rabbiin uumen isaanitti wal fakkaattee, sababaa saniif shariikonni sun ibaadaa teenya haqa godhatanii yaadanii ibaadaa keessatti Rabbitti isaan qixxeessanii? Dubbiin akkasii miti, wanni takka tan isaan uuman hin jirtu, ammoo nama waa uumu malee namni biraa ibaadaa haqan godhatu. Mee akkamitti waan waan uumne ibaadan takkaayuu gabbaran? Qulillaahu khaaliqu kulli shay akki jettuun: Rabbiin kan waa hunda uume, waan uume keessatti shariika hin qabu, ammallee ibaadaa keessatti nama isatti qindaayu hin qabu. Wahuwa alwaaxidu alqahhaar, Rabbiin ibaadaa haqa godhatu isa tokkicha fakkaataa hin qabne, kan waa hunda mooyu, kan wanni isa injifatu hin jirre. Rabbiin dhuga'aa fi kijibaaf fakkeessaa godhee akki je'e: anzala min as-samaa'i maa'a, Rabbiin sami irraa, samiidharraa rooba buuse. Fasaalat awdiyatun biqadarihaa, duuba lagootin bishaan galaanaa hanga Rabbiin isii keessa yaa'uu fedheen yaate. Fahtamala saylu, kan galaanni sun ba'ate, zabadan raabiyaa, hoomacha waan akka qasha'aati wajji bishaan gubbaa deemu. ومما يوقدون عليه في النار, ammallee waan ibidda keessa keessanii ibidda itti afuuftan baysu'uuf jecha sun, waan akka ziqiyaa, meetaa, sibiila diima'aa, rasaasaa fa'a. Ibtighaa'a hilya, eega baysitanii faaya faa godhatu'uu jecha, kan akka girjaa, fororaa, bitawoo, kilkilli'ee, hamarti'ii faa. Aw mataa'in, takkaa mi'a itti waa dalagattan irraa tolfatu'uu takkaa tolchu'uu jecha ibidda itti afuuftan kan hoggaa diimate zabadun mithluhu waan akka hoomacha galaanaa qabu kan nuti udaan sibiilaa jennuun kan waa takkan fayyanne takkaa faayidaan qabne. Kadhaalika akkasitti yadribu Allahu Rabbiin fakkeessaa godha yookaa fida alhaqqa walbaaxil waan haqaati fi waan baaxilaatif yookaa waan dhuga'aati fi waan kijibaatif fakkeessaa godha. Fa'amma zabadu duuba hoomachi xuri'ii kan galaana gubba'atti bayee deemu akkasuma hoomachi sibiila bayfame gubba'atti bayu fayadhabu jufaa'a faayidaa malee deema jufaa'an jechuun darbama jechuu wa ammaa maa yanfa'u nnaasa ammoo bishaan roobatii fi sibiila bayfamerraa wanni nama fayyadu fayamkuthu fil ard zamana dheeraa lafa keessa taa'a bishaan dachii keessa taa'aniiti waytii dheertuu namni itti fayyadama sibiilli akka ziqiyaa kan faaya yookaa meeshaa itti dalagatan godhamu hin baduu yeroo dheertuu taa'a. Kijibninis akkasi odoo hogiin dhuga'arratti bayee injifatelle'ee hin ragga'uu ni dhabama akkuma hoomacha sanii ammoo hayn'i takkaa dhugaan isumaatu hafee ragga'a akkuma bishaani fi sibiila sanii. Kadhaalika yadribu Allahu al-amthaal akkasitti Rabbiin fakkeessaa namaa ibsa takkaa addeeysa. Lilladhiina istajaabuu lirabbihim warra yaaminsa Rabbii dhagayee itti amaneef yookaa dhugo'oomseef alhusnaa jannataatu qophaaye. Walladhiina lam yastajiibuu lahu warri Rabbin dhugo'oomsin warri Rabbin dhagayin isaan kuffaara azaabatu isaanii qophaaye. Isaan hoggaa azaaba san argan law anna lahum maa fil ardi jamii'a odoo horii addunyaa tana keessa jiru hunda qabaatanii wa mislahu ma'ahu ammas hangas takka itti ida'ameefii qabaatanii laftadaw bihi silaa hunda kennaniiti azaaba jalaa bayu'uu jecha if bitan haa tayuu odoo qabaatanille'ee isaanirraa hin qeebalamu. Ulaa'ika lahum suu'ul hisaab jara Rabbitti kafare saniif hisaaba takkaa gaafii jabdu'uutu jira. Gaafin jabduun waan isaan dalagan takkallee irra dabru'uuf dhabu'u. Wama'waahum jahannam bakkeen ormi kuffaaraa sun itti galu mana ibiddaati. Wabi'sal mihaad yaa hammeenya bakkee isaan qubatanii afatanii sun ibidda jahannami. Darsiin 240meeysoodhaa hangan. Darsii 200. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق si namni wanni Rabbirraa sirratti buufame haqa jechaa beeku kan sitti amane kaman huwa a'maa akka nama balla'aatii akka nama balla'aati tayaa akka nama san hin beeyne kan sitti hin amanneeti akka tokkoo miti jechuu. Innamaa yatadhakkaru namni gorfamu kan haqa yaadachiisan yaadatu ulul albaab warra aylii qabu. Alladhiina yuufuuna bi'ahdillaah Warri aylii qabu sun kan qur'aanan gorfamu warra wa'ada yookaa baallama Rabbii guutu. Waan Rabbiif yookaa namaaf baallama seene guutu'uun. Walaa yanquduuna almiithaaq kanneen walii gala isaanifi nama jidduu jiru hin diiyne kan akkasuma waan isaanifi Rabbi jidduu jiru hin diiyne. Walladhiina yasiluuna maa amara Allaahu bihi an yuusal ammallee isaan qur'aanan gorfaman warra waan Rabbiin walitti hidhaa je'e walitti hidhu kan akka rahimaa, olla'aa, ammallee haqa muslimootaa mara haqa hiriya'aa. Wayakhshawna rabbahum warra qixaaxa Rabbii isaanii sodaatu. Wayakhaafuuna suu'al hisaab warra waan isaan dalaganirraa gaafii jabduu guyyaa boruu gaafatamuu sodaatu. Kan odoo gaafin sun hin dhufne takkaa hin geenye if gaafatee waan hammaate tolchu. Walladhiina sabaruu isaan warra ibaadaa Rabbi irratti ammallee bala'arratti akkasuma cubbu'urraa obsu. Ibtighaa'a wajhi rabbihim fuula Rabbii barbaadaf fuula Rabbii isaanii barbaadaf. Abalu obsa qaba je'ee namni haa na faarsuu barbaadafii miti. Wa aqaamu salaah warra salaata shanan jabeessee dhaabu. Wa anfaquu mimmaa razaqnaahum kanneen waan gaarii nuti isaanii kennine kennatan. Sirran wa calaaniya dhoysa'aan ammallee dirree baasu'uun kennatan. Wayadra'uuna bilhasanati sayyi'a warra hamtuu gaari'iin deebisu kanneen nama hamtuu isaanitti dalagetti toltuu dalagan kanneen hoggaa hamtuun irraa argamtee dilii dalagan ibaadaa dalaganii dilii san ifirraa haqan akka nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu nu gorse yoo diliin isinirraa argamte dalagaa waan gaari'ii dafa'aa isii faana deemsisaa dilii san hayxii je'ee. Ulaa'ika lahum jara waan dubbanne saniin beekameef cuqba daar booddee yookaa hegeree gaari'iitu mana aakhira'aa keessatti isaanii qophaaye sun jannaatu adnin jannata teessumaatii yadkhuluunahaa kan jannata san seenan isaanifi waman salaha namni amane takkaa tole min aabaa'ihim abbootii isaanitii fi wa azwaajihim beera isaanitii fi wa dhurriyyaatihim ilmaan isaanitii wajji jannata san seenan. Warra akkasitti tole guddis'uu jecha Rabbiin abbootii isaanitii fi ilmaan isaanii beera isaanii jannata isaan seenan isaan seensisa. Odoo isaan dalagaa akka isaan dalaganii dalaguu baatanille'e. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab. Kan malaaykan hulaa mana isaanii kan jannata keessaa hundaan itti seentee salaamun alaykum bimaa sabartum nagayaan jannata keessa jiraadhaa waan addunyaa keessatti karaa Rabbi irratti obsitaniif jannata kana argattanii fanicma cuqba daar yaa gaaromina mana yookaa waan isin booda itti aantanii sun jannata kanaa je'aniini guyyaa lamaa sadii booda gumaata fidaniifi ziyaaran. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ammoo warri baallama Rabbii diigu eeguma jabeessanii baallama san seenanii, baallama namaaf seenan tayuu kan Rabbiif seenan tayuu, ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل kanneen waan Rabbiin walitti hidhaa je'e addaan muran, ويفسدون في الأرض kanneen nama ajjeesu'uu fi balaa facaasu'uu fi kufri'iin horii namaa saamu'uun dachii balleessan, أولئك لهم اللعنة isaan sun abaarsa Rabbiiti qabanii, rahmanni isaanirraa fago, ولهم سوء الدار mana hama'aatu aakhiraatti isaaniif qophaaye, sun ibidda azaabati. الله يبسط الرزق لمن يشاء Rabbiin nama fedheef rizqii bal'isa, ويقدر nama fedhetti rizqii dhiphisa. وفرحوا بالحياة الدنيا ormi kuffaaraa jiruu addunyaa tanaa fi waan isii keessatti argataniin gammadan. وما الحياة الدنيا في الآخرة jiruun addunyaatun yoo jiruu aakhiraatiin wal maddii qabnee laalle إلا متاع waan xiqqoo waa xiqquma itti fayyadamanii dhabamtu malee waan biraatii miti, waan ayaa qabaatii miti. ويقول الذين كفروا warri Rabbitti kafare kan Qur'aana moromu akki je'u, لولا أنزل عليه آية من ربه maaliif mu'jizaan nuti feenu Rabbi biraa Muhammad irratti hin buufamne, hoggaasan itti amannaa je'an. Duuba Rabbiin akki Nabi Muhammadiin je'e, قل إن الله يضل من يشاء Rabbiin nama jallisuu fedhe mu'jizaan feete hin qajeelchitu, numa jallisa, ويهدي إليه من أناب ammoo nama gara isaa deebi'e karaa diinaa isaati qajeelcha ji'iin. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله warri gara Rabbii deebi'e sun warra Rabbitti aman kan qalbiin isaanii zikrii Rabbiitiin boohartu, takkaayuu gatteessu yookaa dhaabbattu. ألا بذكر الله تطمئن القلوب dhagaya, qalbiin warra amanee gad dhaabbattee booharuun zikrii Rabbiitiin, hoggaa hunda Rabbi maqaa dhawanii yaadatu'uuni. Takkaa wanni qalbiin mu'minaa boohartuun Qur'aana, takkaa waan mu'minaaf aakhiraatti qophaa'e. Darsiin 241ffaadhaa hangana. الذين آمنوا وعملوا الصالحات warra Rabbitti amanee waan gaarii dalageef طوبى لهم khayrii guddo'ootu jira, takkaa muka guddaa jannata keessa jiru kan gaaddisa isaa jala namni waa yaabbatu odoo amata 100 deemee hin kunne, وحسن مآب ammas bakka gaarii itti deebi'aniitu aakhiraatti isaaniif qopheeffame, sun jannata. كذلك yaa ergamaa kiyya Muhammad, akkuma anbiyaa si duraa erginetti أرسلناك si ergine في أمة قد خلت من قبلها أمم ummata ummanni akka isaanii isaan dura dabretti, لتتلو عليهم akka isaanirratti qaraatuuf, الذي أوحينا إليك qur'aana nuti sirratti buufnee si barsiifne, وهم يكفرون بالرحمن isaanii Rahmaan moromu. Rahmaanii sujuudaa jennaanin maali Rahmaan je'anii? Rahmaan maqaa Rabbiiti. Ma'naan isaa kan rahmanni isaa waa hunda wal gaye jechu. Qul yaa ergamaa kiyya Muhammad warra Rahmaanitti kafareen akki jettu huwa Rabbii Rahmaan Rabbii kiyya kan dubbiin tiyya harka isaa jirtu laa ilaaha illaahu isa malee kan ibaadaa haqa godhatu hin jiru alayhi tawakkalt an isumarrattin irkadhe isumaatu isinirratti na gargaara. Wa ilayhi mataab an gara isaatin deebi'a gara nama biraatii miti. Walaw anna qur'aanan suyyirat bihi aljibaal odoo qur'aanni barakaa isaatin gaarri buqqa'ee deemu jiraate kitaabban Rabbiin buuserraa aw quxxicat bihi al-ard takkaa dachiin qaraatii isaatin baqayxee ciccittee aw kullima bihi al-mawtaa takkaa kan barakaa isaatin warri du'ee qabrii keessa jiru isaan dubbifame silaa qur'aana kana tahe kan biraatii miti. Takkaa ma'naan isaa odoo barakaa qur'aanatiin gaarri bakka isaatii buqqa'ee deemee takkaa dachiin yaatee takkaa warri qabrii jiru isaan dubbatee ormi kuffaaraa hin amanu jechu. Bal lillaahi al-amru jamii'a amriin takkaa dubbiin hundi ta Rabbiiti ta nama biraatii miti. Tanaaf jecha odoo mu'jizaa isaan ni amannaa nuu fidi je'an finnelle'ee nama Rabbiin amanuu isaa fedhe malee namni biraa hin amanu. Ashaabonni takkaa ashaaban nabi Muhammad waan kuffaarri ni amannaa fidi je'e fiduu feenan Rabbiin aayata as deemu kana takkaa aayata as deemtu tana buusee akki je'e afalam yay'as si hin beeyne alladhiina aamanuu warri Rabbitti amane An law yashaa'u Allaah Rabbiin odoo fedhe mu'jizaadhan male'etti lahada annaasa jamii'a nama hunda karaa iimaanaa qajeelchaa hin beeyne mu'jizaan nama Rabbiin amanuu isaa hin fedhin hin amansiiftu Rabbiitu amanuu isaanii hin fedhinii itti dhiisi jechu. Walaa yazaalu alladhiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaari'a. Warri Rabbitti kafare takkaa morome balaan akka lolaa, dhukkubaa, abaar, oola'aa isaan tuqu'urraa hin deeman takkaa hin hobbayan. Qaari'aa jechuun waan nama sodaachisu kan nama sossoosu. Aw taxullu qariiban min daarihim takkaa balaan isaanitti dhiyaattee qubatu irraa hin hobbayan sun akka ati ashkara keetiin biyya kuffaaratti dhiyaattee qubatu'uuti hattaa ya'tiya wa'dullah hanga isaan dhumanitti yookaa hanga baallamni Rabbiin siifan dirmadha je'ee siif seene dhufee kuffaara cabsitutti inna allaha laa yukhliful mii'aad Rabbiin baallama hin diigu kuffaararra Kuffaararra si aansuu hin oolu. Duuba akkuma Rabbiin odeessetti nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu ashkara isaatin bakka hudaybiyaa je'amtu tan makkatti dhiyo'oo qubatee kuffaara makkaa sodaachise hanga isaan injifatee makka banetti. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo ummanni ati itti ergamte kun sitti amanuu didee kan si kijibsiise taate, akkasuma ergamoota si dura ergame ergamoota si dura ergame ummanni isaanii itti amanuu didee kijibsiifamanii, kun aaduma warra kuffaara qajeelchu'uu ergameetii. Fa'amlaytu lilladhiina kafaruu, duuba orma kuffaaraa kan si dura ergamoota kiyya kijibsiise yookaa xiqqeesse saniif qaaxaroo qabee yookaa waytii isaanii dheeressee itti dhiisee hanga isaan if irraanfatanii jallina keessa fagaatanitti. Thumma akhadhtuhum, duuba eegasii qixaaxa jaba'aan isaan fuudhee isaan fixe, takkaayuu isaan balleesse. Fakayfa kaana ciqaab, laalimee qixaanni an isaan qixaaxe akkami? Duuba warra si kijibsiise akkasin godhaa, akkasin godhu'u taa'aa hin yaaddawin. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafs, si namni lubbuu hunda eegu, bimaa kasabat, kan waan isiin dalayde khayrii tayuu sharrii tayuu beeku fi sun Rabbi, namni biraa sun taabotaa wahi akka tokko akka tokkoo miti. Wajacaluu lillaahi shurakaa, ormi kuffaaraa shariikota Rabbiif godhan yookaa wahi isatti qindeessan, takkaayutti qixxeessan. Qul sammuuhum, mee waan isaan tayan himaa, ibaadaa haqa godhatan moo hin godhatan ji'iin. Yoo haqaa deeman akka wanni isaan Rabbitti qindeessan ibaadaa haqa hin godhanne ni beekanii. Am tunabbi'uunahu bimaa laa ya'lamu fil ard, si inumaa isin shariika Rabbiin dachii tanarra ni jiraa hin beeyne Rabbitti odeessitanii? Sun kijib. Silaa odoo shariikni Rabbiif jiraate, Rabbiin waan dachi'ii samii keessa jiru hunda beeku ni beekaa. Duuba eega Rabbiin hin beekin, wanni isin jettan waan hin jirre. Am bidaahirin min alqawl, si inumaa isin homan jirre kijiba afaanumaan Rabbiin shariika qaba jettanii ji'iin. Wanni isaan je'an waan jiraatii miti. Bal zuyyina lilladhiina kafaruu makruhum, warra Rabbitti kafare saniif kufriin isaanii bareeffameeti kijiba dhugaa seyanii. Wasudduu an sabiil, karaa Rabbirraa dhoowwaman, takkaa karaa Rabbirraa ittifaman. ومن يضلل الله فما له من هاد, namni Rabbiin jallina itti mure nama isa qajeelchu hin qabu, hin argatu. لهم عذاب في الحياة الدنيا, warra Rabbitti kafareef azaabatu jira addunyaa tanarratti, ajjeefamu'uu fi bala'aan. ولعذاب الآخرة أشق, azaaba aakhiraatti isaan eeggatuutu irra jaba, waan azaaba zalaalami'ii ta'eef. وما لهم من الله من واق, namni isaanii dirmatee azaaba Rabbii isaanirraa dhoowwu hin jiru. Darsiin 242. مثل الجنة التي وعد المتقون ملكني جنة ربين والرئيس صداتف قب بالما سينف أستان إساء أكن إسميهم كان تجري من تحتها الأنهار من يوكا مسنو جنتا تن إسيجل لغوت بشاني أوليغيات وكلها دائم وان جنة سنكيسة نيادمو وان أمومتي أما اللي وان أدان شتومتي وظلها قادفني جنة سني قادفني جنة سني كان هقاتك كاللي هندمني وان أدون أتشهن جريف تلك عقب الذين اتقوا جنة نسن وور أمني رب صداته اتبود آنو منسانت وعقب الكافرين النار أمو بودن ور رب التكفري إبد إسان قبو والذين آتيناهم الكتاب ور سدر كتابك النيف كان أرم يهود أرى أقآن أمنه يفرحون بما أنزل إليك قرآن سرتبو فمكنان نجمدا وان إني وان أقآ وان أقآن إسان الرت بو فمجت أموف ومن الأحزاب ور والتهي سدرة أبتر إسان جري يهود آتفي جري أرباتي من ينكر بعضه نما جري وان سرتبو فمي ددو تجرة كان أكا ور رحمن ددو كان أكا ور وان شريعة إساني تكا وان إسان شريعة إسانت إفبرا إدأن هنجت أمني ددو تجرة قل إنما أمرت أن أعبد الله دوبة واني إسان جدت أن ربي توكجت أمني إسا إباد أتن أججمي ولا أشرك به واتك ربي تك إنديسو أب أتن أججمي إليه أدعو جر ربي توكجات نمياما وإليه مآب أن جر ربي تندبئة جئين وكذلك أنزلناه أكست قرآن بوفنه حكما أك إسان نمجد أتي فردي قوتف عربيا أفان عربات ولئن اتبعت أهواءهم يونف بدي أرم كفارا يا دجل ديمته بعدما جاءك من العلم إيجا بكم سهك ربي كيتراسي رفي ما لك من الله من ولي ربين ولي كتاي ستيسو هك أنقلتو ولا واق أما اللي نمك إتآت ربي جلا سباسو هن أرقت نبي محمد نجيني سرت هاجراتو وانما وان أرمي كفارا جل ديمومتي ربيتو إستيسا وان دبيتنا ربين دبتيف أمة نبي محمد قرسؤوفي أكا إيغا خرا إسلاما كان هكا أرغني خرا ورجلته نما جلسو هندم نفجج أرمي كفارا مالف محمد هيرا غري جرجيرة مالف بيره هدو فوقة جأنيها منان ربين آية أسديم تبوسي أكجئ ولقد أرسلنا رسلا من قبلك يا إرجماخي يا محمد أجمان سدرة إرجموتا أككيتي إرجناجرة وجعلنا لهم أزواجا وذرية بير في جولي إساني غوني دوبة مالف بير أتفوتن سهمة وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. Ergamaan tokkolleen iznii Rabbiitin malee mu'jizaa fiduu hin dandayu. Maalif mu'jizaa nuti sii kennine dhiisanii mu'jizaa biraa fiduu barbaadan? Likulli ajalin kitaab. Hukmiin yookaa murtiin marti waytii qabdi. Yamhu Allahu maa yashaa. Rabbiin hukmii garii tan duraan gabroottan isarratti farade takkaayuu mure, yoo waytiin firdii sanii dhumte deemsiseeti, wayuthbitu, bakka hukmii sanii hukmii biraa fida yoo fedhe. Waan firdii takka deemsisee ta biraa fiduu keessa dantaan gabroota isaa jirtuuf jecha. وعنده أم الكتاب. Hundeen kitaabaa Rabbi bira jirtii, kan wanni Rabbiin uume hundi keessatti katabamte, kan wanni isa keessatti katabame hin haqamne, kan lawhal mahfuuz jedhamu. Kitaabni wanni isa keessatti katabame haqamee wanni biraa bakka isaa katabamu kan lawhal mahfuuz hin ta'in. وإما نرينك بعض الذي نعدهم. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo azaaba orma kuffaaratiin sodaachifne odoo ati jirtuu itti buufnee si agarsiifne, dubbiin tolte. أو نتوفينك, takkaayuu odoo balaa isaanitti hin buusin yoo gara aakhira'aa si godaansifne du'aan, hin yaaddawin. فإنما عليك البلاغ. Ati wanni sirratti jiru ergaa tiyya isaanitti geessu'u. Waan sirratti jiru geessifte. وعلينا الحساب. Ammoo wanni nurratti jiru dalagaa isaanirraa isaan gaafannee isaan qixaaxu. Sun waan dabruu miti, isaan eeggataa. أولم يروا أنا نأتي الأرض. Si ormi kuffaaraa hin agarre akka nuti biyya isaanii dhufnee ننقصها من أطرافها, moggaa isi'iitii ir'isa'aa deemnu? Ashkarri islaamaa biyyoota kuffaaraa biyya hedduu qabatu'uun, biyyoota kuffaararraa biyya hedduu qabatu'uun, biyya kuffaaraa ir'isu'uun, bitti islaamaa ida'amu'uun. والله يحكم. Rabbiin waan fedhe gabroottan isaa jidduutti firdii godha takkaayuu muraa. لا معقب لحكمه. Namni firdii isaa deebisuu dandayu hin jiru. وهو سريع الحساب. Rabbiin kan gaafin inni waan dalaganirraa nama gaafatu daddaftu. وقد مكر الذين من قبلهم. Kuffaarri ummata dur kan isaan duraa dhugumaan ambiyoota isaanitti hamtuu yaadanii jiran, akka ummanni kee hamtuu sitti yaadetti. Haa tayuu, hamtuun isaan ambiyootatti yaadan bakkan geenye, Rabbiitu harkatti balleesse. فلله المكر جميعا. Maalif heelan heelaa kuffaaraa injifattu hundi tarabbiiti. Kan heelaa kuffaarri ambiyoota miidhu'uu dalage hunda balleessu Rabbii tokkicha. يعلم ما تكسب كل نفس. Rabbiin waan nafseen namaa hundi dalaydu takka takkatti beekaa. Nafsee hunda waan isiin dalaydeen isii qaba, isii ifirraa quban qabne. وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. Ormi kuffaaraa sun nama booddee waan gaarii argatu. Mu'mina moo kuffaaraa beeku'uuf taa'an. ويقول الذين كفروا لست مرسلا warri Rabbitti kafare ati ergamaadhaa miti siin je'a. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. Duuba wanni isaanin jettu, akkan an ergamaa Rabbii ta'e Rabbiin naafi isin jidduutti ragaa tayuun naaf gaya ji'iin. Waan mucjizaa ta'e tan na dhugo oomsitu isin agarsiisee. ومن عنده علم الكتاب. Ammallee akkan an ergamaa Rabbii ta'e namni isinirraa beekomsa kitaaba keessanii qabu ragaa bayuun ni gaya. Akkana jechuun warri ulamaa Yahudiiti fi Nasaara'arraa islaamaye, kan Tawraati fi Injiil beekan, kan kitaaba lamaan keessatti bifatiyya arganii duuba an ergamnaan natti amanan sun, akkan an ergamaa Rabbii ta'e ragaa bayuun ni gayaa, ragaan biraa hin barbaadamu jechu. Jarri beekomsa qabu sun kan akka Abdullaahi ibnu Salaami fi mootii Habasha'aati. Darsi.